ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ያን haadha kootiif jecha naamaaf kanaan jira. Inni kun immoo kun hospitaala dura itti yaalamaa ture isiniin jedhee jira. Kana kun hospitaala dura itti yaalamaa ture. Hospitaala itti torban lama ciisedha. Bultii 17 ciise, torban lama miti. Torban lama iyyuu dabarsee tan ba'e. Bultii 17 saafiin ciisee ta'e hospitaala san keessa. Inni kun immoo kan itti maallaqa kaffalee beekinooti. Egaa waaqayyo isinitti agarsiisu kun firmaa kiyya farrameen ba'ee hagan qabu kaffalee hagan dhabe immoo farrameen ba'e hojjedheen kaffala jedhee hinduu hojjedheen kaffala jedhan harramee beekinooti. Farramee ba'e kinooti. Isinitti agarsiisa waan jiru hundayyuu chaappaan kinooti argaa. Kun firmaa kiyya. Inni kun immoo isinitti mul'atu sirriitti. Kuni maata hospitaalati. Hospitaala irraa naa kenname. Kana farramee ba'ee hagan qabu kaffalee tan hagan dhabe immoo ji'aan hojjedhee ofirraa kaffala jeetan ba'ee maallaqni irratti hafe maallaqa dirhama 7,500 irratti hafe. Kun firmaa irraa laaluu dandeessan sinitti qabeenya sinitti agarsiisa bakkee firmaa san. Sinitti qabeenya sinitti agarsiisa sirriitti. Hunda keessaniif deebi'aa ta'u. Maaliif namoonni baay'ee waa'ee kanaatiif keessattuu ijoollee biyya Dubaay jirtan yoo lubbuun jiraadhe ijoollee zuuraa koo jirtan bashitaa kanallee kanatti fide fal'aantuutiin bashitaa kanallee kanatti fide isinidha. Waaqayyo biyya kanatti jiraadhu naan jedhe biyya kana har'a miti ganaa hoggaa dheera jiraadha. Bara dheera jiraadha. Yoo immoo du'i biyya kana reeffa keetii gala jedhe immoo anaa miti Hacaaluun nun du'e kan kanatti fide isin warra Dubaay. Kunoo ganni sobdee ibamtii sobdee maal jetti ani maallaqni umman Oromoo naa guure ammallee taanaan borullee taanaan dachaa dirribiidhaan waaqayyoon oolmaa keessa naa kaffalu. Maallaqni isin naa guutan sinittan hima maallaqa naa guurramellee maallaqni ani jetiyyaan arge maallaqni natti kenname fidanii dhufanii lakkaanii kan natti kenname sinittan hima. Isas waan asin obsa tokkoomtu hin jiru. Ani waan uummata kiyya obsa tokkoomtu hin jiru. Warroonni maqaa kiyyaan daldaltanis warroonni maqaa kiyyaan haasoftanis waaqayyoon karaa rabbiititti isin warraafatu hunda keessaniifu kinooti. Inni kuni kanan nuti miti kun gatii sirratti hafe kinooti. Geemii natti hin ergatiin abboo kinooti. Laalaa sirriitti hundi keessaniyyuu. Ani Ingiliffa dubbisuu hin danda'u. Dubbifadhaa warra dubbisuu dandeessan. Egaa hin baranne ani maayyii biidha. Ingiliffa dubbisuu hin danda'u. Ani hin danda'u Oromiiffatiyya malee ani waan biraa waan danda'u kinooti. Sinin mul'ata? Mul'atu. Iskiriishuutu godhadhatanii dubbifachuu dandeessan. Chaappaa maatamni hospitaala irraa rukutte. Maallaqni irratti hafe kinooti ilaalaa. Bakka kanatti osoo itti mul'ate ta'e kinoo. Mul'ata akka mul'atutti akkasinitti agarsiisu mul'ata naan ja'a. Maaliin gaarii mul'atu akkama godha. Amma mul'ata. Kuni chaappaadha. Hin mul'ata miti chaappichi isinitti mul'ata. As gadi koottatu immoo as koottaa dubbifadha kunoo. Mul'ata. Hin mul'ata. Bakkeen kun isinitti mul'atu. Inni kun kanan kaffaleedha. Inni kun immoo kanarratti hafuudha. Argitanii bakka kana gajjallaatti. Argitanii? 7,637 narratti hafe. Enooti 7,637 kanarratti hafe. Eno isa kana immoo farrameen ba'een du'an. Enooti firmaa kiyyallee sinitti agarsiisa qo'a. Askino kotta warri Arabiiffa dubbifachuu dandeessan immoo ndoom ijoolleen Arabiiffa dubbifachuu dandeessan sirriitti dubbifadhaa. Keessan immoo siniifin erga warroonni naa erga jechuu dandeessan. Inni kun firmaa kiyya. Inni kun paaspoorta kiyya. Inni kun lakkoofsa kiyya. Mignaatu induu waaqayyo fayyaa hunaa kennu hojjedheen kaffala. Biyyi kun waan das nama jedhu haga qabdu kaffalee haga dhabde immoo hojjedhu kaffali jedha malee du'i jedhee murteen du'aa namatti hin laattamu. Kanarra hin jiraa jechuudha. Kun hunduuyyuu kunoo
waraqatawwan kooti. Kuni hospitaala jammara duraa itti yaalamaa ture. Kuni kanaan ittiin maallaqa kaffalee kanarratti hafe. Inni kun immoo kan hospitaala Riiverinaa xaafame. Maqaan doktoraatillee kun asirra jira. Doktoricha irratti naa barraa'e jechuudha. Isin mul'ata? Firiitarii kanatti mul'isni baay'ee kanooti. Ifa amsa isinitti agarsiisu laata? Inni kun kan doktorichatti naa barreeffamedha. Argitanii jirtu? Maqaa doktorichaa dubbifachuu dandeessan kennu. Hospitaalatti naa barraa'es dubbifachuu dandeessan. Waraqata kaleessa si kennan akka maatiitti Inni kun kanaadha. kun kan qoricha ittiin bitan. Isa kan ammoo kana soo nagaafachuu barbaadan. Inni kun immoo kanan ittiin qoricha bitachaa jiru, amma sana ittiin bitachaa jiru, dura sanan ittiin bitachaa ture inni kun. Kinooti. Har'as isaanan bitadhee dhufe kinoo. Kini na maleen jiraadhu, qoricha maleen jiraadhu, kanan bitadha. Haga gaafa guyyaan koo gahutti kanan kiniin ittiin bitadhu kanaadha. Inni kun immoo hospitaala kaleessa deemee guyyaa beellama kiyyaati waaqayyo naa kadhaa keessi koo sodaadhe kanaan jedhee viidiyoo hojjedhee singaa du'aa naa godhaa siniin jedhee hospitaala san deemee kanan naa laattame. Maaliif beellamaan na deebistanii? Leesh beellamaan na deebistanii? Maalinni kan koo leesh beellamaan deddeebi'aa jira. Noo dhukkubni nan dhiisaan jiru jennaan dhukkubni kee dafamee atamtamaan han amaliyyee ta'uu miti jedhanii kinoo guyyaan isin isaanitti naa barreessan as laalaa. Guyyaa 23 ji'a dhufu kana 23 amma ji'uma kanatti jeetti seennu kana 23 isa kanaadha. Gaafii biraa waliin irraa qabdan hoo jiraatan immoo jiraatti immoo naa gaafadhaa. Gaafii keessan hundaafuu deebii qabaa. Maallaqni uummanni Oromoo naa guuree maallaqa Itoophiyaa 160 naa guurran. 160 maallaqa Itoophiyaa 160 naa guurrame akkaawuntii maatii kootu irratti galee jira jechuudha. Birrii biyya kanaa immoo warroonni manatti dhufanii na gaafatan warroota naa kennanii dhala. Argitanii jirtan gaafa faazii gaafaan dhufanii viidiyoo waraabanii natti kennan maallaqa biyya kanaa 3,500 harkatti naa kennan. Waan tokko kan soba tokko hin qabne, kan itti dabala tokko hin qabne, kan irraa hir'isa tokko hin qabne. Walumaa galatti garuu warroonni manatti dhufanii na gaafatan jiran, saahiboonni kiyya manatti dhufanii kan na gaafatan jiranii. Egaa isaanis hoo himuun barbaachise moo nan himaa. Walumaa galatti maallaqni uummanni Oromoo guure kanaadha. Ulfaadha. Waaqayyoon dachaa diribiidhaan siniif haa deebisu. Galatoomaa. Sababa kiyyaanis waan namatti eekkamtan tokko hin jiru. Sababa kiyyaanis waan nama abaartan tokko hin jiru. Ani dhibameen ija keessan fuullee dhaabbadhe malee jaalladhe miti nan ija keessan fuullee dhaabbadhe. Sinitti mee jira kun akkaawuntiin maatii kootii irratti kan gale maallaqa Itoophiyaa 180 gale. 180 gale. Maallaqa Itoophiyaa 180 qabe. Isaanis immoo riisiitii fide isinii dhiyeessuu nan danda'a jechuudha. Waan soba tokko hin qabne. Maallaqa biyya kanaa immoo kana walitti naa guurrame gammeeffaanti kan walitti naa kennan hagasan. Gurreen gaafa tokko birrii 4 naa kenne, gaafa tokkos birrii 6 mannaa kenne. Birrii 6 kenname. Gaafa tokko birrii 6, gaafa tokko birrii 4 irratti kenneera gurreen. Warroota ijoollee mana maadaamiti irra deemee hannaa fuudhe jechuudha. Maallaqni harka koo ga'e kanat harka koo ga'e ulfaadha. Waaqayyoon siniif haa kennu. Warra na abaareefis, warra na eebbiseefis, eebbi keessan summi natti haa maxxanu. Haadha tiyyaaf na hamaaru, saba kootiif na hamaaru. Warroonni na abaaranis egaa Waaqayyo hundumaafuu akka hojii isaa Rabbii ija fuulamaaf ullee siniin dhaabiinis siniin jaa. Kanaan siniin jedha uummata koo. Warroonni gaafii qabdan hoo jiraattan seenaa gaafii keessan nan deebisaa siniin jechuu barbaada. Akkasi uummata koo. Ani sinitti himu dhugaa jala sararee sinitti himee qoricha ganniidhaaf summii laatanii ganniidhaaf maali laatanii isa waan hin jirre naasaa hinaa namni summii naa laate tokkos hin jiru. Namni summii naa laate tokkos hin jiru. Ani hanna dhibe Rabbiidha. Garuu summii caalu uummata biyya kana keessa jirudha. Summii caalu nama biyya kana keessa jirudha. Kan jireenya namaa tasuma hin barbaanne summii caalu uummata as keessa jirudha. Nan fayya gaafan fayyamuu takka keessa hin dubbadhe. Rabbiin ammallee naa fayyisu. Yoo guyyaan kiyya geesse kalli ballee hunduu nama tokkodha. Nama tokkodha. Sinifan deebisa.
Kain achitti du'aayi bicha sinirraa fedhaan Oromooti yerra garaa qulqulluudha Waaqayyo si amaaru bicha naan jedha Rabbi si amaaru naan jedha ni galle kana sinin jedha obboleetiin biyya takka gara faazigaatii waadaa galtee turte gaafa sad 8,000 dirhama 8,000 ani sponsora nan taa'afi waraqaa ishiitiif jettee turte isa sanis na biran geenye isa saafomiti namni tokko waan garaan bu'an ijimmaa hin dhabbeetti Oromooni isa sin barbaadu ani nama qulqulluu garuma qulqulluu birrii takka naa kennu naa wayi dudubbee waan hin taane haasoo ani jaalladhee uummata kana fuullee namni jaallatee akkamitti jira namme otuma dhibamee namni akkamitti dhibamee jira maal fayyaan qaban honaa gabe mana maadaamiin galuu maalan ani bar mana maadaamii nama waggaa torba hojjete anaaf mana maadaamii haraa miti naaf manni maadaamii haraa miti baay'ee dhugaan sinin jedhaan hunna kooti olotee jireenyi biyya kanaa hunna kooti olotee ani galiin lubbuuti jiraachisuu hin dadhabe ana kiraa ofirraa kaffalee jiraachuu hin dadhabe masalaama mana maadaamii galee dalagadhee buluu nama danda'u fayyaa qabaannan ana garuu fayyaatu uummata Oromoo fuullee na dhaabe sini galee fayyaatu isin fuullee na dhaabe rabbuyyuu uummata kana fuullee nama dhaabe rabbu uummata Oromoo fuullee nama dhaabe uummata nama kennee deebee nama keessa diddigsu hagaan fayyee dhufeetu ibsa sini godhutti naa eegaa illee na rekkoo naa dheeguu diddani adda baabaayii na dhaabdan ikkoo akka waan maallaqa miileen akka meeqa namaa guuree jechuudha inni kunis ulfaadha saba kiyya waan taataniif uummata koo waan taataniif kanas ulfaadha kan kana namaaf hin gooneef iyyuu baay'ee jira baay'ee nama namaan goonetu nama keessaa barree diddigsa sini galee ani ammas taanaan borus taanaan hunna kooti oloo ta'e ani nama mana maadaamii galee hojjetachuu danda'u manni maadaamii anaaf haaraa miti manni maadaamii miti soofee hafee immoo ani haadha abbaa qaba uummata koo ani maatii kiyyatti galee jiraachuus nama danda'u sini galee nama biyya kiyyas galee jiraachuu danda'u malee rabbuu akkas nama taasisni yaabbo namni galuu barbaadan jirta namni tokkummaa jala jirta galuu barbaadde si samooni kan gaafii qabu waan ta'eef galtee gaafii na gaafachuu dandeessa waan barbaadde si deebisuu danda'a ummanni Oromoon irraa gaafii qabu hoo jiraate sini deebisuu danda'a rakkoon tokko hin jiru siniifin deebisa gaafii narraa qabdan kan kanarraa hafe Oromoonni maqaa kiyyaan abaarramtan Oromoonni maqaa kiyyaan arrabsamtan maqaan hin taane sinii bahee hattuu jedhamtan ulfaadha Waaqayyoon lubbuuti jiraachise olmaa keessan hin dagadhu naman hagam biyya lafaa kanarra jiru even hagam biyya kana keessa jiru olmaa nama lama deebisee kan kaffalee kan fidhee jira lubbuuti yan jiraadhe immoo olmaa keessa nan deebisa kan kanarraa hafe jecha hamaallee dubbatina namni summiis naalaatiin jiru anna dhibe rabbiidha malee namni summiin naalaatiin jiru anna dhibe garuu sinu ansoo kan qabne sinuma na dhibe sinuma budaan na nyaattan gaafa irreecha budaan na nyaattan malee namni summiin naalaatiin jiru ganidha summii laatan hojjettan immoo Oromoo hunda summiin naalaate jechuudha malee namni summiin naalaate sin jiru mallaqni ani sinirraa nyaadhes kinoo kana mallaqa kanas deebisoo jettan aliyoos haala siniif hin deebisaa mallaqa Itoophiyaa hamma kanaa kennitan mallaqa Dubaayii hamma kanaa kennitan kan ammoo iyyuu rakkoon hin jiru deebisaa isoo jettan ani siniif hin deebisa uummata koo ani kana sinirraa fedhu garaa qulqulluudhaan akkanan Oromooti jechuufa jaalladhutti garaa qulqulluu na jaallattanii na eebbisaa malee mallaqni homa tokko biti ni galee maallaqa caalaan nama qabaan rabbii faa galatu qaba dhugaa waaqa jiraata rabbiin nama naa kennee jira an jireenya kiyya fedhu baay'ee jira biyya kana keessa nama baay'ee jira an jireenya kiyya fedhu akkanaan hojjedhee jijjiiramu kan fedhu nama baay'eedha akkuma ani argaa kiyya na jibbu jirutu akkanaan immoo hojjedhee jijjiirame isaaf jiraadhu barbaadu nama baay'ee jira sini galee akkasii mee namoota gaafii qaban nan galchaa sini agarsiisee miiree Oromootiya waraqaa kiyya sini agarsiisee mi kanaafini waa'ee kiyyaa namaa dubbataa na eegaa naaf obsaa hagam fayyee dhufutti naaf obsaa waa'ee jiru waan jiru hundayyuu ibsa siniifiin godhaa waan jiru hundayyuu anuu sinitti himaa waan siniif gaafii ta'es immoo na gaafachuu dandeessanii kana siniin jechaa ture sun akka guyyaa tana naa eeggattaniifan sini galee uummata koo akka guyyaa tana naa eeggattaniifan kan kanarraa hafee garuma qulqulluu keessaniin na eebbisaa eebba nama kan jiraachisu eebba malee maallaqa miti eebbadha kan nama jiraachisu garaa qulqulluu keessaniin na eebbisaa sharrii daba yaadaa odoon ta'in sini galee akkasii namni gaafii qabdanoo jiraattan galaa marrakiin keessa nama siniin koosummeessa ani immoo ganaa Dubaayii keessa jiraadha baay'ee dhugaa biyyi tun akkana qortetti ganaan biyya tana keessa jiraadha lubbuun hin qoramne lubbuu yoo tan naannaa kiyya jirtan diina biraan qaban diinuma ilmaan Oromoo qaban ilmaan Oromoo as keessa jirtu diina nuti ta'e keessa'u namootuma naannaa kiyya jiran
namoota fagoo miti bara oromoo fagoo jirtu miti oromoo mana bara yaa oromooti yaa rakkoo kana keessan jira rakkoo kana keessa na baasaa noon jee manni kiyya kanaa olu naa godha maal haadha keessan tu isin ni beesin uummata qen Dubaay warra qenqenii maaltu isin ni beesin